Ashamada wa tutab agi fotota Kenya odu yero kanaf kinde fannin sinitima odu woli anbaqi saturati. Fannoon konkolaachistoota ukkaamsee ture ajjeese. Humni fannoo ijaarama isaarraa qabee shoror keessummaan hawaasa dararu konkolaachiftoota ukkaamsee qarshii miiliyoonotaan gaafachaa ture erga qarshii fudhatees deebisee ajjeesu maddeen himanii jiru. Taateen kun kaaba Oromiyaa Salaalee Aanaadhaarraatti raawwate. Konkolaachistoonni naannoo Amaaraa keessa qaxxaamuruun gara Fichee fi Finfinnee osoo deemaa jiranii ukkaanfamani. Konkolaachistoota kanneen humnoonni fannoo ukkaamsanii dararaa erga turanii ajjeesan. Akka gabaasaaliin baan hubachiisanitti konkolaachistoonni baay'inni isaanii sagantaan kunneen ukkaanfamuun birrii miliyoona tokko hanga lamaa erga gaafatamanii booda birrii sirraa fudhachuun humnoonni fannoo ajjeesaniiru. Konkolaachistoonni kunneen osoo gara Fichee fi Finfinnee deemaa jiranii humnoota finxaaleyyii fannoo Amaaraan Gammoojjii Fexiraa jedhamutti torban dura qabamu maddeen ibsani. Humnoonni kun konkolaachistoota kana erga qabanii booda viidiyoodhaan waraabanii haasofsiisanii booda ajjeesanii jedhame. Humnoonni finxaaleyyii fannoo kun nagaan akka isaan geggeessaa jiran viidiyoo kanarratti yoo dubbatan kan dhaga'amu ta'ullee viidiyoo sana waraabanii erga qoodanii booda konkolaachistoota kana dhabamsiisaniiru jedhame. Dargaggoo milkeessaa Xilawoon konkolaachisaa kan ta'e naannoo sanatti humnoota kanaan warra qabame keessaa tokko yoo ta'u, maatiitti bilbiluun birrii miiliyoona tokko hanga 1,200 erga fudhatanii booda ajjeesani. Jalqabaa miiliyoona tokko gaafatanii jennaan abbaan isaa lubbuu ilma isaa baraarrachuuf mana qabu qabsiisee maallaqa kana liqeeffachuun humnoota finxaaleyyii fannoo Amaaraa kanaaf erguu himani. Erga birrii miiliyoona tokko kana fudhatanii booda ammas birrii dabalataa 1,500 gaafannaan kadhatee gara birrii 1,200 hir'isaniifi jedhu. Birrii 1,200 kanas namoota irraa kadhachuun dabalata humnoota kanaaf erganillee ilma isaanii lubbuun baafachuu hin dandeenye jedha gabaasni arganne. Konkolaachistoota 9 qabamanii turan keessaa 7 dhalattoota Oromoo ta'uu kan himan maddeen kun. Miidhaan kun waan Oromoo ta'an qofaaf irratti dhaqqabuun eeramee jira. Konkolaachistoota kunneen hunda tokko tokko isaanii irraa birrii miiliyoona tokko hanga lamaa gidduu erga irraa fudhatanii booda ajjeesaniiru jedhame. Dubbii Soomaaliyaan riphee loltoota biyyattiin tumsa jettee Itoophiyaa dheekkamsiise. Atakaara waraanaa keessa kan jiran Itoophiyaa fi Soomaaliyaan jechoota walitti deddeebisuu hammeessanii jiru. Gidduu kana Soomaaliyaan waliigaltee ulaagalaanaa Itoophiyaan bulchiinsa Soomaaliilaandii waliin mallatteessite yoo itti fufte riphee loltoota Itoophiyaa keessa jiran nan deeggaraa jechuun miidiyaa qabduun ibsaa turte. Kun garuu Itoophiyaa dheekkamsiisuun gabaafamee jira. Gama Soomaaliyaan dubbii kana kan dubbate ministeera dhimma alaa Soomaaliyaa Ahmed Womaaliin Fiqidha. Riphee loltoota Itoophiyaa keessa jiran kanneen mootummaa Itoophiyaa lolaa jiran quunnamuun filmaata Soomaaliyaan qabduudha balbala banaanuuf ta'edha jechuun xumura torban kanaa miidiyaa biyya keessaa Yuunivarsaal TV waliin dubbatanii. Dubbii aangawaa Soomaaliyaa kun erga dhagaame booda aangawaa Itoophiyaan dubbii kana cimsanii qeeqaniiru. Gamtaa Afrikaa fi Komishinii Dinagdee Afrikaa UN'tti bakka bu'aa itti aanaa Itoophiyaa kan ta'an Ambaasaaddar Nabiyyuu Tadlaa miidiyaa eksii isaanii irratti akkas jedhanii. Ergamtoonni Al-Shabaab qondaala mootummaa fakkaatanii mul'atanii fi bulchiinsa Banaadir naannawaa Muqaadishoo biraa fagaatanii hojjechuu hin dandeenye sabboonummaa bu'uura hin qabneen guutamanii yoo dubbatan arguun baay'uma nama kolfisiisaa jedhan. Itoophiyaan waliigaltee ulaa galaanaa bulchiinsa Soomaaliland beekamtii idil-addunyaa hin qabne waliin mallatteessuun ishee Soomaaliyaa waliin walitti ishee buuseera. Soomaaliyaan Soomaalilaandiin akka qaama isheetti ilaalti ta'us yeroon isaa hin geenye jedhan Turkiitti muddama Itoophiyaa fi Soomaaliyaa tasgabbeessuuf marii marsaa lamaaf adeemaa ture irratti kan hirmaataa turan Ambaasaaddar Mawaalem Fiqiim. Sadarkaa sana hin geenye furmaanni akka argamu abdiin jira. Isaan hidhattoota quunnamuun deeggaruun bira dhaabbachuun waan sirriidha. Kun kan ta'u diinummaa isaaniitti uffanii fi waliigaltee jiran yoo hojiirra oolchanidha jechuun dubbatanii. Ameerikaan waraanni mootummaa Oromiyaa keessatti sarbama mirgaa geggeessaa jira jette. Itoophiyaan sarbama mirgaa geessisuu yoo dhaabde qofa AGOA'tti deebitii jedhan Maayik Hamer. Ameerikaan meeshaalee alergii qaraxa irraa bilisaa Itoophiyaaf kennitee turte sababa sarbama mirga namoomaa haquun ni yaadatama. Carraa san deebitee argachuuf ammas taanaan Itoophiyaan sarbama mirgaa geessisuu dhaabuu akka qabdu gaanfa Afrikaatti ergama addaa Ameerikaa kan ta'an Maayik Hamer dubbatanii. Qondaalli Ameerikaa kun Itoophiyaan sarbama mirga namoomaa addatti naannoo Oromiyaa fi Amaaraa keessatti geessaa jirtu dhaabuu qabdii jedhan. Kana yoo hin goone qoqqobbiin diinagdee kun kan itti fufu ta'uu isaa Ameerikaan ibsiteetti. Maayik Hamer har'a miidiyaalee biyya keessaa waliin turtii yeroo taasisanitti
Sarbama mirga namuma yero waranatti Tigray raawwatameen wal qabatee carraa ago'aa irraa kan naqamte Itoophiyaan carraa sana deebistee argachuuf maaltu akka ishee barbaachisu wayita ibsanitti kana jedhani. Nuti Itoophiyaan gara ago'aa akka deebitu barbaanna. Haa ta'u malee akka seera keenyaatti sarbama mirga namumaa humnoota mootummaatiin raawwatamu jiraachuu hin qabu. Haala nama gaddisiisuun mirga namumaa sarbamuu itti fufeera jedhan. Waraana naannolee Oromiyaa fi Amaaraa keessatti itti fufee wal qabatee taateen namoota nagaa ukkaamsuu fi buqqaatiin lammiilee bal'inaan akka mul'atu kan eeran Maayik Hamar sababa kanaan gara Oromiyaa fi Amaaraa imaluuf rakkanneerraa jedhan. Ambaasaddar Maayik Hamar marii mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduu marsaa lamaan Taanzaaniyaatti gaggeeffame irratti hirmaachuu isaanii yaadachiisuun ammallee mariin kun akka itti fufu mootummaa Norwee waliin ta'uun tattaaffii taasisnu itti fufneerraa jedhan. Oromiyaan waggoota jaha oliif bulchiinsa waraana jalatti kufteetti. Bulchiinsa waraana kanaan ammoo gaaga'ama ulfaata hawaasa nagaa quunnameef quunnamaa jiru kan gabaabsamaa jiru dachaa hedduu akka caalu eerame. Mootummaan qabata waraana bilisummaa Oromoof dawutaatu jedhuun waraana bobbaasee mirga waan fedhe Oromoo irraan gahu kenneefi loltoonni mootummaa fidhan saamanii fidhan qeerraa buqqisaa kaan ajjeesu hammeessaniiru jedha gabaasni arganne. Gama waraana bilisummaa Oromootiinis gochi walfakkaataan yeroo adeemuu ni mul'ataa jedhu akka gabaasnu qaqqabeetti. Namtichi Hawaayii keessa jiraatu yaalii ajjeechaa Doonaald Tiraamp irratti adeemsisuun gabaafame. Ameerikaa keessatti duula filannoo gaggeessaa kan jiru pirezidaantii Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp irratti yaaliin ajjeechaa raawwatamuun gabaafamee jira. Kunis erga torban darbi Tiraamp godaantonni haayit saree fadureenyaatu jechuun dubbatee booda dhagaame. Akka gabaasaaleen jedhanitti pirezidaantiin duraanii Doonaald Tiraamp dirree golfii isaanii Filooriidaa irratti yaalii ajjeechaa irratti raawwatamus miidhaan kan irra hin geenye ta'uu fi shakkamaan to'annoo jala ooluu aangawoonni Ameerikaa mirkaneessaniiru. Dhaabbanni basaasa Ameerikaa FBI'n Tiraamp dirree isaanii keessa utuu jiru naannawaa fageenya meetira 455 bosona keessaa dhukaasni qawwee irratti banamuu ibsameera. Boodarraa qawween gosa AK-47 boorsaa lamaa fi kaameeraan GoPro bakka balaan kun itti dhaqqabetti argameera. Namni ijaan arge tokko shakkamaan kun bosona keessa fiigee bahee konkolaataan isaan gurraacha tokkotti utaalee yoo galu eegdonni itti dhukaasaa turuun arguu isaa hime. Namni ijaan arge kun konkolaatichaa fi lakkoofsa gabatee sana suuraa kaafachuu dubbate. Poolisiin taatee kana hordofuun nama bosona keessa fiigee bahaa sana to'annoo jala oolchuu ibsan. Tiraamp iimeelii deeggartoota isaaniif ergeen nagaa ta'uu isaa eerera. Wanti duubatti na deebistu tokkoyyuu hin jiru. Ani yoomiyyuu harka hin kennu jechuun barreesse. Taateen kun kan raawwatame yaalii ajjeechaa baatii lama dura namni qawwee hidhate tokko hiriiraa Pensilvaaniyaa keessatti gaggeeffame irratti Tiraamp ajjeesuuf yaalee gurra isaa rukutee booda FBI'n maxxansa eksii irratti barreesseen taatee Tiraamp irratti raawwatame kana qorachaa akka jiru ibseera. Amma daandii fi bosona Filooriidaa kan naannawaa dirree golfii sanatti dhiyoo jiru keessatti hordoffii cimaan taasifamaa jira jedheera ibsi dhaabbaticha. Miidiyaaleen Ameerikaa qondaaltota seera kabachiisan maqaa isaanii hin ibsamiin wabeeffachuun shakkamaa kana maqaan isaa Riyaan Weslii Roos kan Hawaayii jiraatu jechuun himani. BBC'n miidiyaa hawaasaa maqaa sanaan wal simu argatee adda baasuuf yaaleen Roos loltoonni biyya alaa gara Yukireen deemanii humnoota Raashiyaa waliin akka lolan gaafachuu isaanii kan agarsiisu jira. Pirezidaantii Joo Baayden pirezidaantiin duraanii kun miidhamuu dhabuu isaan nan boqodhe jedhan. Tiyaanaa pirezidaantii Kamaalaa Hariis filannoo pirezidaantummaa irratti Tiraamp waliin dorgommii cimaa keessa kan jiran yaalii ajjeechaa pirezidaantii duraanii Tiraamp irratti raawwatamuuf ture baay'ina jeeqeera jedhan. Yeroo dhugaa jiru walitti qabnu ifataa jeequmsa siyaasaa nan balaaleffadhaa taateen kun jeequmsa dabalataa akka hin finne hundi keenya ga'ee keenya bahu qabnaa jedhan. Yaalii ajjeechaa baatii lama dura Tiraamp irratti raawwatame hordofee irratti tajaajila basaasa biyyattii mormii mudachuun daayirektarri dhaabbatichaa Kimberlii Chiteel taatichi raawwatamee torban lama booda aangoo gadhiisuu kan yaadatamudha. Egaan daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa oduun yeroo kanaaf qindeeffannee kan hanga ammaatti daawwattaniif dhaggeeffattan ture qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii.